الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Hawaasa keenya, ummata keenya, waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nahmudullaha, rabbii keenya galatoonfannaa. Akka nabiin rabbii alayhi salaatu wassalaami amrii muuminaa ajaa'ibuma ja'an: in asaabatuhu sarraa, yoo balloon isa tuuyxee, shakara, rabbii isaa galatoonfataa, khayrii isaa taatii ja'an. Wain asaabatuhu immoo yoo rakkoon isa tuuyxe, sabara, ni obsaa, gaariidha gartee isaa taatii ja'an. Amrii muuminaa kun haala lachuu keessatti kanuma ajaa'ibaatii ja'an. Ammaasi Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala anhu akki ani yaabbii tanumaa yaabbadheefuu haa yaabbadhu, ta rabbiin kiyya irra na horsiisee nin jaalladhaa jee Umar ibn Khattaab. Yoo qarqaba jechuu waan harree irra fe'an sani, yoo rakkoon natti buutees numaan sabbaraa, rabbii irra na horsiisee je, yoo balloon na tuuyxees numaan shakkaraa je, yaabbiin irra koree irraa tanumaan koree huu rabbii kiyyaa irra na horsiisee je. Kanaaf ummata keenya, alhamdulillah, rabbiin keenya faaruu isaan maltee haa galatoomu. Guyyaarraan shakkarraa deemnaa. Waa'ee nabiyyallaa Nuuhi dubbateeti rabbiin: yaa man hamalnaa ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakuura. Akka nabi Nuuhi ta'aa je, inni abdu shakuuri, gabricha kiyya kana galatoonfatu akka isaa tahaayii je. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lain shakartum la aziidannakum je, yoo taniin isinii ta'e irratti na beeytanii na galatoonfattan isiniifin dabalaa je. Kanaafuu ummata keenya, hawaasa keenya, guyyaan guyyaa juma'aa, guyyaa iidaati. Inni nuti qabnu sadihi: tokko kaamatarraa deddeebi'u, iida adahaa yoo'aa'u iida alfitri, tokko iida juma'aa gartee kana. Inni sadihuma waliigala kan nuti qabnu jechuu, ka torbaanirraa deddeebi'u, lameen amatarraa gartee deddeebi'u. Guyyaa iidaati guyyaan kun, guyyaa nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam law iqtasaltum liyawmikum haadaa ummata dalagee akaaffatee hurkaa keessa dhufe naggadatee dabkii irraa oofu, hurkaan irraa oofu agarraan, aboo homaa guyyaa kanaa dhiqatuu dhabdanii jeen, way osoo guyyaa kanaa dhiqattanii jeen. Guyyaan jummaa guyyaa xurii lama keessan dhiqannu, xurii maanawiyyaataa fi xurii hissiyyaataa, ta ijaan laalanii harkanii fi ta ijaan laalanii agarrees. Guyyaan guyyaa xurii lama dhiqatan, diliinis namarraa dhiqamti, xuriillee ifirraa dhiqan, akka asiin dura sii dubbatamaa ture sanitti. Kanaaf obboleeyyan keenya, har'a gorsi keenya wanni inni ilaalchisu waan guddaa, waan hanganaa hangas jennee lakkooynee fixuu hin dandeenye, waan qaama keenyarra jiru waa'ee isaan laalchisa. Zamana ammaa gizee keessa jiruun wal cinaa qabnee jechu. Inni maali yoo kajaamu taate, meeshaa teenya waan rabbiin gabbaru jirru jechu, aalaata keenya waan rabbiin gabbaraa jiru, ka ilmi namaa waan laaftuun laalu, ka inni immoo bakka guddaa qabatee ta'aa jiru. Inni maali ka jettan yoo taatan, wahuwa lisaan, arraba. Inni waan guddaa wanni matannaa qabattu, meeshoonni nuti rabbiin gabbarru, al-aalatu allati na'budu biha Allah hiya thalatha. Meeshoonni nuti rabbiin gabbarru meeshoota sadii. Alawwal, ka irraa duraa, alqalbu, qalbiidha. Qalbii keessa jechu, waan keessaa yaadan. Iimaanni itiqaadun. Gama keeysaa sanii yaaduudhaa jaan. Wannutqu arrabaan dubbatuudhaa jaan. Wa amalun biljawaari humnaan dalaguudhaa jaan. Yazdaadu bi xaa'ati rahmaan wa yanqusu bi ma'siyati rahmaan. Iimaanni inda ahlu sunnati wal jamaa'a, ahlu sunnati wal jamaa'a biratti sadeen kanarra naannawa. Aqiidaan namaa eessatti hidha? Ta gama keeysaa sanitti hidha. Arkaanni iimaanaa ja'a. Ja'anuu eessatti hidha? Ta keeysaa sanitti hidha. Kanaaf meeshoota nuti Rabbiin gabbarru sadii: gama keeysaatiin yaaduu waan Rabbiin gabbarru, arraba kanaan dubbachuu, san booda humna kanaan dalaguu. Salaanni yogguu ge'u niin salaata niyyattaa ta akka arraba keetiin Allahu akbar jettee laama, harka kan kee xiqqanno ol fuutee sadii. Kaateeti dukkaana keessa eejjitee meeshaa gurgurtee ta akka niin gurgure jettu yaaddee laama, fuutee kaatee sadaqattee sadii. Qabeenya niin dalagadhe jettee yaaddee ta akka dalaydee harkattee lama, kaatee ejjiin dhayxee sadii. Dalagaan nuti dalaynu hundi, meeshoonni nuti Rabbiin gabbarru sadii. Kara kaanitti yogguu as deebinu lamatti gabaabbatan maas lamatti gabaabbata. Lama gabaabbata yogguun ifin siin jiru, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam innamal a'maalu binniyyaat, kamaa fi sahih Bukhaari, innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Limaadaa a'aada? Maaliif gama boodaa kanatti deebise? Dalagaan ilma namaa ka fayyaa taatu je. Dalagaan namarraa qeebalamuun, fayyaa ta'uun niyyaadhaan wal hidhaadha je. Gaafa niyyaan dhabamte hin jirtu je dalagaan namni dalagu. Innamal a'maalu binniyyaat. Arra lamaan godhe laa. Innamal a'maalu binniyyaat. Wanni dalaganii lamaa jechuuf deema. Wanni dalaganii ni niyyatte, ta niyyatte sanii arrabaa fi harkaan dalayde takkaa qaamaan dalayde. Innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Wanni wa innamaa tana deebiseef, innamal a'maaluun duraa san taqa'u alal amali, wa innamaa likulli imri'in maa nawaa liman eenyuufiin dalageerra buuti jechuudha. Tarraa duraa innamal a'maaluun taqa'u alal amali dalagaarra buuti. Dalagaan ati dalaydu ka fayyaa taatu jechuudha. Ka boodaa kuni eenyuuf dalaydee? Harkaaf dalaydee moo? Dhageeytiif dalaydee moo? Sodaaf dalaydee moo? Maaliif dalaydee? Tanarra buuti jechuu tan gama boodaa. Kanaaf ummata keenya waa'ee arrabaatiin arraba inni sadarkaa kamirra jira? Namni noo sadarkaa kamitti arraba laalutti jira? Waan kanarraa waliin haasooyna. Meeshoonni Rabbiin nuun kanne hundi isii meeshoota qaqqaalii, waan magaalaarraan arkamne, waan magaalaarraan arkamne. Mooticha asiin duraa tokkootiitu Numruuzillee haa je'anii bookeetiitu gartee isa mataa raammeeyse. Hogguu kana waan biyya bulchuu pirezidaantii yoo'ahoo muumicha ministeera gizee sanii waan ta'ee jiru aboo nama hedduudhaan if jalaa qaba, mataa kana maanaan jijjiirre jeeni bara. Akkasitti nama inni bulchu kana tokko yaamanii mataarraa muranii, isaas mataarraa muranii itti kaa'uu deemanii beekisila. Akkasii yogguu isaas mataarraa muranii itti keenya ja'an mataan itti laxxafamuu dide. Yoo itti ni hodhanii maal jettanii yogguu garaa nama baqeessanii waa nama keessaa baasanii walitti laxxafan saanga. Marrimaan hagaasirii nama fide fa'a. Akkas goone yogguu ja'an ka'igaa jennaan ka'uu dide qaallichi. Ka'igaa jennaan ka'uu dide. Kanaaf meeshaan Rabbi yoo miilli namarraa murame istifshaala jettanii immoo maal jettanii mi waan adii tokko namuma kaayanii dhiiga ni qabaa yoo ni akkanatti horrofu. Yoo qunxuuxxee yoo bakka tiisan. Ni dhukkubaa laal, mee atummaanuu laali kaa. Harka yoo namarraa muranii gartee harka biroo nama kaayan dhiiga ni qaba, qunxuuxaniif dhagiya. Meeshaan Rabbii, waan Rabbiin dalage abbaan fedhe dalagaa akka isaa dalaguu hin danda'u. Durumaanuu qul huwa Allahu ahad jechuun Rabbiin tokko fi zaatihi wa fi sifaatihi wa fi asmaa'ihi wa fi af'aalihi wa fi af'aalil ibaadi jedhan. Hogguu gartee toohidatti ichi deebinu. Rabbiin tokko zaata isaa keessatti uumaa takkallee hin fakkaatu. Maqaa isaatiiniis, tanaafi maqaa namni Samad baafate, namni Razzaaq baafate, namni Ra'uuf baafate, abdii itti idaafaa godhuun tanaaf dirqama. Abdusamad ja'an malee Samad namaan hin ja'an. Razzaaq namaan hin ja'an, Abdurrazzaaq ja'an malee. Khayrul asmaa'i ja'a riwaayaa Muslimitti. Irra caalaan maqaa Ahmadi thumma Muhammadi thumma maa udiifa ila Allah. Eeganaa ka maqaa kara Rabbii hirkifamee gartee jira. Lizaa gartee kanaaf dalagaa isaatiinis samii kanaa eenyumaa uumuu danda'e. Dachii kanaa tana eenyumaa uumuu danda'e. Amma biyya ambaa tana keessa dhiiruma dhalaadha akka wal fuunu goone jaanii itti ejjan gandi. Dhaluma akka isii wal fuunu goona jaanii dila akhiratti tolchanii itti jirani na'uudu billaah Rabbitti magan hijaan waan irraa jaan waan gurraan dhagehuu hin tolle isiin waan afaaniin dubbachuu hin tolle isiin kanaaf ummata keenya mee arrabuma qallaa shaffana ummanni qaala ba'adu salafi gariin ummata salafaa akkana ja'anii bar. Uhjubuu lisaanakum, ee arraba keeysan dhoysa, bishafateyn, hidhii lamaaniin dhoysa, wa biasnaanikum, ilkee keeysaniin dhoorka. Akkana jaan ummanni nuun dura kute. Dhoorkaa jaan arraba kana inninuu goda keeysa jira, ee dhoorkaa jaan goda kana keeysatti. Kanaaf mee Arrabni sadarkaa kamirra jirra akka nuti itti jirru dhiira hin jenne dhala hin jenne xiqqa hin jenne gudda hin jenne ka gamanaa hin jenne ka gamasii hin jenne beekaa hin jenne wallaalaa hin jenne mee akka kitaabni ju'u laallee akka hawaasni qilleensaa fi lafarratti arrabaan itti jirru waliin haa daawwannu waliin haa laallu. Ummanni salafaa too arraba kanaan waliin akkam turanii waliin haa laallu. Yoo qalbiidhaan kana jala deemtu taate. Ee hifzul lisaanii ja arraba keessan tiisaahii arraba tiisuu ja kitaaba tokkoo fi lamaa mi beeki wanni niin siin jiru kun arraba ofii tiifachuu. Minal kalaami, dubbii namni dubbatu tanarraa, qabiihun wa aqbah, qabiihun wa aqbah, wa faahishun wa afhash. Dubbii namni dubbatu tanarraa fokkottuu jira, tarra fokkottuutii jira jedhe. Badduu jira, ta irra badduutii jira jedhe. Wa minhu al-hasanu wal ahsan. Dubbii arrabni dubbatu tanarraa bereedduu jira, ta irra bereedduutii jire jedhe. Waman ahsanu qawlan mimman da'aa ila Allah. Rabbiin akkana ja'a bar. Eenyu arraba isaatiin ka dubbii dubbate jira. Dubbii gaarii nama karaa Rabbiitti nama as waamerra jira. Tanaa irra bereedduudha jechuu beeki ta ati dubbatte ta gaarii taanirraa. Gaarii ati dubbatterraa Nama Qur'aana dubbate, nama hadiisa dubbate, nama karaa Rabbiin namaas waame, kanaatiitu irra gaarii dubbate jechuudha. Tokko arrabni afaan wanni dubbate tun fokkotaa yogguu jennee fi irra fokkotaa afaan sagaggaalummaa achi dabre. Ilma haadha maarree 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 afaan zamanaawii ka allaaggata ta'e. Ka guddaan arrii baasellee hin jiru. Arrii sabloo. Hooyyoonis numa jetti afaan qaanyii kana. Jaarsi fixatellee numa ja'a. Jaarsaan jaartiin ja'a. Haadha abbaa ilmaaniin ja'a. Ilmaanii waliin ja'a. Obboleeyyanii waliin ja'a. Hijaab na'uudhu billaah. Waan Rabbiin maganfannu afaan zamanaawii. Afaan saalaa, afaan qaanyiidhaa. Ka beekaadhaan ja'an, ka beekaan gariillee wallaalaadhaan ja'u. Mee waliin gallaa. Wallaahu azza wa jalla naddabanaa ilal kalimatil ahsan. Laal, isma tafdiil jechuu beeka. Rabbiin dubbii tanarraa yogguu dubbattan ta irra bereedduu ta irra gaarii dubbadhaa jedhe. Khayrii tana yogguu dalaydan ta irra khayrii dalagaa jedhe. Akkana jee waqul ba'da a'uudhu billahi mina shayxaani rajiim waqul li'ibaadii yaquulu allatii hiya ahsan gabroottan kiyyatti labsa naa geessi jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa linabiyyi alayhi salaatu wassalaam. Gabroottan kiyya ja'aa ja'iin jecha jettanirraa karra gaarii ja'aa ja'iinii ka irra gaarii. Inna shayxaana yanzaghu baynahum inna shayxaana kaana lil insaani aduwwan mubiina. Shayxaanni arraba kana keessaa waa si baasee jidduu obbolowwan keetii balleessuudha gartee fedhaa. Sheyxaanni xilaata xilaatummaan isaa mullataa tee teeti jira je Rabbiin subhaana. Fata'ammal gallaalii je isa kana gallaali wanzur haala aktaril khalqi irra hedduu uumaadhaa akkatti jiranillee gadi laali id yabqaa kalaamuhum Dubbiin hawaasa guutuu magaalaa baadiyyaan hafee jira. Daa'iran, naannaawaa ta'ee hafe, beynal qabiihi wal aqbahi, fokkotaadhaa fi karra fokkotaa jidduudhatti dubbiin dhumattee jirti. Haasawni namaa wanni immatti jiru dubbii fokkotaa fi ka irra fokkotaa. Karra fokkotaatii sii beemi amma ka irra fokkotaa. Wal faahishi wal afahash fokkotaa ka irra fokkotu. Wa naadiran nama muraasa man yartaqii namni arraba isaa eeggatee isaan sadarkaa irra ol kore wa naadir nama muraasa jedhe nama hanga tokko jedhe. Inna min ummahaati maa xuulibnaa bihi haadhowwan haadha jechu haadha haadhawwan wanni nuti isiidhaaf barbaadamne arraba gartee keessatti an nasta'amilahu arraba kana hojjachiisu arraba kana dalaysiisu fi da'wati ila alkhayr gara khayriittiin namaas waamuu dalaysiisu. Wal amri bil ma'ruuf, gaariin nama ajajuu arraba dalaysiisu. Wan nahyi anil munkar, munkaraata irraa nama dhorkuu arraba dalaysiisu. Wa fi islaahi dhaatal bayn, nama wal lole walitti araarsuu arraba dalaysiisu. Wattanaaji bil birri wat taqwaa, sodaa Rabbiitii fi khayriidhaan maqoo waliin bahanii achi akkam taana ja'anii wal mariyachuu arraba gartee dalaysiisuudha. Kamaa amarahu Allaahu azza wa jalla bih, akka Rabbiin waan kana itti ajajee jirutti. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin aw ma'ruufin. Suuraa 1, Suuraa Aal Imraan, aayaata 400, wa kadhaalika Suuratu Nisaa, aayaata 101ffaan Aala Imraan suuraa 400, kan itti aanu Suuratun Nisaa'i aayaata 114, kan sadeeysaa Suuratul Mujaadalaa aayaata gartee 9. Kunu hundinuu waan arrabni hojjatutti Rabbiin nu yaama. Arraba waan kanaan hojjadhaa jee. Suuraa hanga kana dhaqi, kaan 400 bani, kaan 114 bani, kaan 109 laali, maal siin ja'a? Arraba kan kee waan saniin dalagii jechu. 1, Isa lammeeysaati, I'lam akhii al-muslim, obboleeytii islaamaa, obboleeysa islaamaa, anna al-lisaana min ni'amillaahi al-aziima, ni'imaa guddoo Rabbiin olaane nuu kannerraahi jedhe. Wa laxaa'ifa suni'il ghariiba fa innahu saghiirun, Dalagaa gooytaa arraba laaltu waan xiqqaa jedhe. Waan yo laalte xiqqaatii jedhe. Jarmuhu aziimun xaa'atuhu wa jarmuhu. Khayrii dubbatu waan guddo dalaga je, hamtuu dubbatu waan guddo dalaga je Nabiin Rabbi aleyhi salaatu wassalaam. Bar kalimataan habiibataan hee Lallisa. Khafiifataani alal lisaan saqiilataani fil miizaan subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim. Waan laalan xiqqoo arraba irratti ta yogguu mizaana irra guyyaa qiyaamaa kaayan mizaana nama ol kaaftu. Kalimataani habiibataani saqiilataani alal lisaani subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi al-aziim. Laaltu waan sablaa tokko hojje guyyaa qiyaamaa mizaanni wanni ol kaasu kana jedhe. وفي رواية للبخاري إن الرجل ليتكلم بالكلمة نمني دبي تك دبتي حديث بخاري تبا لا يلقي لها بالا وان دبتو سن كقلب برنجري إسرافو دمتيتي وان بكا سمين اتي اجد بكا غرتي دجين اتي سمي دجين اتي دابت geeysii je dubbiin san jaalala Rabbii olaaneet waan isa geessitu irraa hataan. Tokkoos ni dubbata qalbii kattin goone waan Rabbi dallaysiiftu irraa hataan ibidda jahannam keessa isiidhaan gabbute jedhe. Lidaa namni yogguu dubbatu at-ta'ammulu qabla at-takallum gallaaluu osoo hin dubbanneen duratti hubachuu osoo hin dubbanneen duratti. Oromoo yogguu maammaamtu wanni jaan miila arraba mucucaa dhawin ja'anii bar warri soddaa yogguunii fi jaartii deem ta warra akkanaa yogguu jetteen tokko tokko ni jiraa bar ka jaartii tana bira kutee warra soddaatu mumma keenya numa hin jiru akkana deem ta warra akkanaa jaan isumarra maan oollee warra tokko yoo warri illee badii fedhe qabaate isumarra oolu mastanqaqiyaana if eegganna bakke kun laal dubbii yogguu dubbatu yoonii fi jaartii dhabee cabsee irra wayyi ta warra akkanaa gartee jechuun himanna. إذ لا يستبين الكفر والإيمان إلا بشهادة اللسان. مي نمني قل ربي أمن جي كفر خيسا أسديبو دافي ربي أمنو في أمن ترى جيغرغلو أرب مخن الرجل تجي deemeeti waan masqala harmarra jiru firraa kutee shaadaa na qabsiisaa ja'a. Akkuma ati harman nu dura garte sanitti hin kaballe, harkaan ji hin jenne, miilaan ji hin jenneen, arrabuma kanaan na sejjee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah jeeqaa gurbee armuma ejjee. Arrabni kun waan amantan nama galte, waan amantaan raachi nama ba'a. Arrabni sadarkaa guddaa qaba. Wahumaa gaayatu xaa'a honga ibaadaa waan rabbiin gabbarani arrabni. Walisiyaan honga waan ilmi namaa itti badiin dalagu arrabni. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam man yadmallii kana jee bar aboo eenyuun naa'if qaba maa beeyna lihiyay waan a'ama lamaan jidduu jiru, waan a'ama lamaan jidduu jiru hamtuun dubbachuu dhabuu mee if eennaa qaba. Wamaa beeyna rijilay waan miila lamaan jidduu jiru, waan kofa lamaan jidduu jiru. Mee laalaa jara kana lachuu arraba kan kee kana jirkaan roobaa fedhu roobaa ooluu sitti hin bu'u. Asuma keessa dhokatee ta'a. Jirkaan fedhe roobni haa bu'u ganda dhooqa keessaatti yoo dubbiin jabaatte malee itti gadi hin bu'u. Nin sobimu akkanu ganda dhooqaa beeytee Aadamii fi Hawa yogguu jannata irraa ba'u hogguu muka san dhandhamuudha bakka tam dura dhoysan. وبدت لهما سوء فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Bakka hunda dhiisanii bakkuma sanitti baala muuzaa yoo baala wayii maxxansuu seenan. Dubbii yogguu jabaatte hanguma san dhoyfatan jechuudha bee. Dubbii yogguu jabaatte hanguma san dhoyfatan. Isaan lamaan honga ilmi namaa ibaadaan dalagu kuno honga namni arraba kana hamtuun dubbachuu dhabuu naaf gadu qaama isaa kasaalaa qaama hormaataa dhiira tahinna dhalaa tahinna badiin dalaguu dhabuu naaf qabe. Jannataan Rabbirraa admanu lahu biljanna. Jannataan Rabbirraa isaa fuudhuu if qaba jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dhiiroo arra gartee eenyuutiitu zinaarraa tiifamee jira ani tiyyaan beeku. Namni hundinuu bakka jiranii ni beeka. Rabbiin ammoo ni beeka. Rabbi ni beeka. Aakhiru zamaan gizee zinaan hoddommaate keessa jira. Gizee farshoon hoddommaatte keessa jira. Gizee siirii wali godhuun hoddommaatte keessa jira. Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam su'ila. Mee irra hedduu waan ibidda nama geessuu maali jennaan fa'akhadha bilisaani arraba isaa qabee kana jee wanni arraba nama geessu. Ammaas qaama hormaataati jedhe. Qaama hormaataati jedhe. Wanni ibidda nama geessu. Wanni hedduu jannata nama ga'e ibidda nama ga'e jannata nama geessu hoo jennaan haaluma toluudha gartee jedhe. Haala gartee toluu. Obboleeyyan kiyya wa a'asa a'adaa'i ala linsaani al-lisaan irra a'asa irra wanni ilmi namaa badiidhaan dalaguu humna isaarraa al-lisaanu arraba ja'an. Maaliif jennaan fa'innahu laa ta'aba fi itlaaqihi arraba kana gallakkisuu keessatti laffaatiin fedhu jedhe. Wanni irra hedduu wanni namni badii arrabaan dalaguufi maali jennaan ka'ee deemuun fedhu jedhe arrabni. Harka akkana ol fuutee dha'uun fedhu jedhe. Bakkuma taa'uu hafarse jedhe. Maal jettanii waan qibaabaarra naqamu haa qoonxar. Qoonxarni beeytani haqaxaxan yoo ukkaamsuu baatan baran kalabaan keessaa dhuma. An kalabaanii ukkaamsan akka inni irraa hin dhumne. Arrabni wanni irra badii dalagaa qaama ilma namaa keessa waan jirurraa wanni ta'eefi laa ta'aba fi itlaaqi gallakkisuu keessan laffaatiin fedhu jee ta'a. Wal ma'uunata fi taariiki nafaqaa takkallee sin gaafatu jee deddeemuu san keessatti jawwichi bofni ogorma keessa kana dhadhawatu kana nafaqaa sirran barbaadu jee laffaatiis ka'ii deemii sin fakkaasu jee qiqilfateetuma hafarsaa bara. Boo eessa jirta jee haloo haloo eessa jirta amman dire dhawaarraa ol ba'uu jira akkana jee kabuluu deemu. Eessa jirta haloo aawwataa hin jira shawaabarri jira ammoo. Eega silkiin dhufte kijibni ni xiqqaatee beeyte. Eega silkiin dhufte kijibni xiqqaa deemi. Maal jettee moo? Eega silkiin dhufte kijibni xiqqaa deema. Namuma beekurraa illee akka inni argama. Ammoo yogguu garii anuma kana maddawwalanii sheekhe eessa jirte jaa. Namni gaa makiinaa tiyyan qabuuti olii gad fiinaa mire wanni san baajaajina dhibee karaarraan jiru uumaan jaa. Sheekha bakka tam jirta karaarraan jiru. Kijibee. Sheekha eessa jirta karaarraan jiru. Khalaal na dirqee bakka himi kaa hoo karaarraan jira jee dhufutti jira khalaal. Takka ma akkanuma jee jalaan baane firra. Ka gartee aawwadaa jiru hii.